hiriyaa gowwarraa fagaadhu kirikiriin baa'atiin jecha filadhu nama deebisi qaallicha Juhaa jedhamu tokko ture harreen beekama baa'inaan osoo inni harree of dura oofaa deemu tokko fageenya laalee Juhaan itti as kaloofnaan edaasima barsi ta'uun bayne harreeteetiin si beeke jedheen harreen harree wallaaltu kaa jedhe Juhaan dubbii dheeressuun hin barbaachisu jecha filadhu nama deebisi nama wahiitu birrii 5 qabatee magaalaa bahe daabboo bitatuuf wayita inni dunkaana dhufee daabboo birrii 5 naa kenni jedhuun qaallichi suuqa keessaa daabboo qunxuree irraa kuteetti kenni maa kutteen akka inni ta'ee gaafate akkasitti hin guddanneef jedheen inni illee birrii 5 irraa takka deeffatee 4 itti kenni ka birrii 5 jettee maa 4 kennita jennaan akka lakkoofsi sitti hin baa'anne jedheen obboleessa kiyya abshaalummaan collummaa yeroo kamuu waa hela nama qaruu ta'e gowwaa namaan ta'in